Yooyyaa, akkam jirtu hordoftoonni Qubee Generation? Nageenyi badhaadha. Mata dureen sagantaa keenyaa irraa qooyyaboota herreegaa kan jedhu yoo ta'u, mata duree kana keessattis mata dureelee xixiqqaa afur kan waliin barannu yoo ta'u, isaanis mata duree ida'uu, hir'isuu, baay'isuu fi hiruu kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Fakkeenya bal'inaan fudhannee waliin ilaalluuf haga dhuma sagantaa keenyaatti waliin turan affeerraa keenya. Ida'uudhaan jalqabnaa jechuudha. Herreega keessatti ida'uun adeemsa lakkoofsota lama yookiin lamaa ol walitti ida'uuti. Mallattoon ida'uu hanga wantoota ida'amanii gidduu galuudhaan tajaajila kennaa jechuudha. Fakkeenya fudhannee yoo ilaalle, 1 ida'uu 1 2, 2 ida'uu 5 7, 7 ida'uu 5 12, 12 ida'uu 17 29 dhufa jechuudha deebiinsaa. 25 ida'uu 30 55 dhufa jechuudha. 27 ida'uu 39 66, 63 ida'uu 111 174, 127 ida'uu 34 161, 153 ida'uu 356 509, 672 ida'uu 356 1028, 27 ida'uu 76 103, 38 ida'uu 26 64. Kaalkuleetara fayyadamnees ida'uu hin dandeenya jechuudha. Moobaayila keenya irra yookiin kompiitara irratti jechuudha. Fakkeenyaaf, 13 ida'uu 20 baay'isuu 37 ida'uu 75 112, 66 ida'uu 67 133, 38 ida'uu 88 126, 666 ida'uu 666 1332. 999 ida'uu 999 1998, 789 ida'uu 987 1776, Hir'isuu waliin ilaallaa jechuudha. Gochi yookiin adeemsi garaagarummaa wantootaa yookiin lakkoofsota lama gidduu jiru wal irraa hir'isuu kun hir'isuu jedhamee beekama. Hir'isuun wanta yookiin lakkoofsa tokko kan biraa irraa fuudhanii hir'isuu jechuudha. Fakkeenya fudhannee yoo ilaalle, 5 hir'isuu 3 2. 9 hir'isuu 3 6. 10 hir'isuu 5 5 dhufaa jechuudha. 5 deebiin kanaafuu. 15 hir'isuu 7 8. 22 irraa 3 yoo hir'isne 19tu hafa. 37 irraa 12 yoo hir'isne 25tu hafa. 55 irraa 23 yoo hir'isne 32tu nu hafa jechuudha. 78 irraa 7 yoo hir'isne 71 hafa jechuudha. 92 irraa immoo 45 yoo hir'isne 47. 101 irraa 5 yoo hir'isne 96. 45 irraa 23 yoo hir'isne 22tu nu hafa. 120 irraa 34 yoo hir'isne 86tu hafa jechuudha. 243 irraa 144 yoo hir'isne 99tu hafa. 567 irraa 254 yoo hir'isne 313tu hafa. 623 irraa 234 yoo hir'isne 389tu hafa. Kaalkuleetaraanis fayyadamnee akkuma ida'uutti hojjechuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf 100 irraa 52 yoo hir'isne 48 nu hafa. 33 irraa 21 hir'isne 12 tafa. 10 irraa 6 hir'isne 4 tafa. 78 irraa 78 hir'isne homtuun hafu zeeroodha jechuudha. 22 irraa 11 yoo hir'isne 11tu hafa. 177 irraa 66 yoo hir'isne 145tu hafa. 45tu hafa. 297 irraa 143 yoo hir'isne 154tu nu hafa. 980 irraa 275 yoo hir'isne 705tu nu hafa. 112 irraa 20 yoo hir'isne 92. Hir'isuu kanaan goolabne irra baay'isuun amma immoo mata duree baay'isuu jedhu waliin ilaalla. Baay'isuun mala lakkoofsota lama yookiin lamaa ol waliin baay'isuuti. Lakkoofsota baay'isuu sanaan irra deddeebiin ida'uu jechuudha. Lakkoofsa baay'isuu jechuun irra deddeebiin ida'uudha. Mallattoo xaa fakkaatuun kan lakkoofsa gidduu galee itti fayyadamnu yogguu baay'isuu ibsinu jechuudha. Fakkeenya waliin ilaalla. Fakkeenyaaf 3 baay'isuu 3 9 dhufa. 7 baay'isuu 2 14 yookaan 7 si'a 2 yoo idaane 14 dhufa jechuudha. Irra deddeebi'anii ida'uudha waan ta'eef. 7 baay'isuu 3 immoo 21. 30 baay'isuu 3 90. 30 si'a 3 yoo idaanes 90 dhufa jechuudha. Irra deddeebi'anii ida'uu waan ta'eef. 17 baay'isuu 3 51. 15 baay'isuu 3 45 nuu dhufa jechuudha. 97 si'a 9 yoo baay'isne 873 dhufa. 132 yoo 5n baay'isne si'a 5 yoo baay'isne 660 dhufa. 111 baay'isuu 6 666 dhufa. 49 34 yoo baay'isne 1666 dhufa. 17 baay'isuu 8 136 dhufa. 69 baay'isuu 98 6762. 19 baay'isuu 54 1026. 9 baay'isuu 7 27 dhufa. 77 baay'isuu 3 231 dhufa. Kaalkuleetaraanis yookaan herreegduudhaan hojjechuun ni danda'ama jechuudha. Akkuma isaa kaanii qooyyaboota kana bilbila keenya irra jira. 3 baay'isuu 8 24. 12 baay'isuu 6 72. 17 baay'isuu 7 119 dhufa. 25 baay'isuu 4 100 dhufa. 26 baay'isuu 8 208 dhufa. 37 baay'isuu 2 22 814 dhufa. 40 baay'isuu 8 320 dhufa. 8 baay'isuu 9 72 dhufa. 9 baay'isuu 9 81. 90 baay'isuu 8 720. Kana egaa irree kaalkuleetariin hojjeta. Amma hiruu waliin ilaalla. Hiruun adeemsa herreegaa wanta hanga ta'e gareen jiraniif walqixatti hiruuti. Fakkeenyaaf 16 afuriif yoo hirre walqixa afur afur isaan ga'a jechuudha. Kanaafuu hiruun jechuun lakkoofsa yookaan wanta hanga ta'e walqixatti garee walqixaatiif hiruu jechuudha. Kanas fakkeenyaan ni ilaalla. 10 hiruu 2 jechuun 5 ga'a, walqixatti 10 iddoo lamatti yoo hirre 5 gahaa jechuudha. 18 lamaaf yoo hirre 9 gahaa jechuudha. Garee lamatti hirree jechuudha, bakka lamatti. 25 hiruu 5 5 gahaa. 60 bakka saditti yoo hirre 20 gahaa jechuudha. 78 hiruu 2 jechuun 39 isaan gahaa jechuudha garee lamaanii. 150 yoo sadiif hirre immoo 50 50 gahaa jechuudha. 260 immoo afuritti yoo hirre 65 isaan gahaa. 100 fi 1244 afuriif yoo hirre 311 gahaa. Egaa 92 hiruu 2 46 gahaa jechuudha. 48 hiruu 4 12. 35 hiruu 7 5 5 isaan ga'a, bakka torbatti 35 yoo hirre 5 ga'a jechuudha. 88 hiruu 8 11 1 isaan ga'a, gara saddeetitti irraa jechuudha 88. 122 hiruu 4 30.5 jechaan 30f walakkaa isaan ga'a gareewwan jiranii jechuudha. 142 hiruu sadiif yoo hirre 47.3 isaan ga'a jechuudha. Tuqaadhaan kaa'uu dandeenya akkaataa kanaatiin jechuudha. Muluu guutuu miti. 700 immoo nama sadiif yoo hirre 233.3 isaan gaggaha jechuudha. 458 shaniif yoo hirre 91.6 isaan gaha. 89 895 yoo shaniif hirre 179 gaha. 152 hiruu afurii 38 gahaa jechuudha. Kanaafuu asuma irratti barumsa keenya har'aa goolabneerra, barumsa biroo wal argitutti nagaatti.